Ashama harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kun marii addaa ayyaana Irreechaa bara 2021 ilaalchisuun as Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraa isin bira gahuudha. Ayyaanni Irreechaa kabajamuudhaaf guyyoota muraasatu hafe battala guyyoonni muraasni hafanii jiran kanatti gidduu lixiinsa mootummaa ilaallatee qabxiileen garagaraa odeeffannoowwan garagaraa ba'aa jiru. Namoota hedduus mormisiisaas mariisisaas jiru. Nutis odeeffannoo keessoo mootummaa biltsiginnaa keessaa ba'e qabannee yaadota walitti qabannee isin biraan ga'uuf as jirra. Nu waliin turaa qophii kana kan qopheesse isin biraan ga'u Annas Raddii Huseen yoo ta'u, waa'ila kan koo Awwal Qaasim waliin gama teknikaatiin Abdii Jamaal nu waliin jira. Nu waliin turaa. Awwal akkam nagaadha? Nagaa jirra akkam. Egaa akkuma beeksisuudhaaf yaaletti irreessi yeroo muraasatu isaa fe ayyaanni irreechaa akka biyyoolessaatti akka Oromiyaatti hora Harsaditti Bishooftuu akkasumattis hora Finfinneetti kabajamuuf jira. Battala kanatti immoo qabxiin ijoo ta'ee ka'aa jiru gidduu lixiinsa mootummaa ta'eera. Mootummaan yookaan immoo murni biltsiginnaadha. Ayyaana Irreechaa kabachiisuudhaaf sababa jedhuun tarkaanfilee garagaraa fudhachaa jira. Tarkaanfileen fudhatamaa jiran keessaa inni dursaa koree mobilizationii ayyaana Irreechaa jedhu ijaaruu ture. Koreen kun ji'oota darban kana keessatti hojiiwwan garagaraa raawwataa jiraachuun isaa dookumentiiwwan itti fufiinsaan nu bira ga'aa turan ni mul'isu. Amma battala amma jiru kana keessatti ijoon dubbii tarkaanfileen mootummaan fudhataa jiru kuni hammam irreecha akka duudhaa saba Oromoo tiksee akkasumattis mirga uummata Oromoo eegsisee Oromummaa lallisee irreechi akka kabajamu godhuu danda'amoo hin danda'u inni jedhu ijoo dubbii ta'eeti argama. Mee akkamitti ilaalte? Maaltu jedhamaara? Wantoota of biraa qabdu nuun jedhiitii gara marii kennaa seenna. Ayyan toleen Asraddiin egaa waa'ee ayyaana Irreechaa hedduu jedhamaa tureera. Uummata Oromootiif ammoo waa'ee Irreechaa kana irra deebi'anii himuun barbaachisu waan isaa hedduu natti mul'atu. Wanti odeeffannoon yeroon isaa amma irratti xiyyeeffatee ija namoota hedduus hawwatee gidduu lixiinsa mootummaa biltsiginnaa yookiin gidduu lixiinsa mootummaa biyya bulchaa jira jedhuuti. Isa gama kanaan wantoonni mul'ataa jiran kanaan dura wanti miira namoota hawwatee xiyyeeffannoo guddaan kennamee fi ilaalamaa jiru akkasumas namoonni hedduun yaada irratti kaasaa kan jiranu gidduu lixiinsa mootummaan biltsiginnaa kabaja ayyaana Irreechaa kana miira isaa jijjiiruudhaaf yookiin qabiyyee isaa duraan itti beekamu sana jijjiiruudhaaf adeemsa inni itti adeemaa jiru sanatu gaafii hedduu kaasisaara. Kanaan dura akkuma yaadannu hunduu yaadannu abbootiin gadaa walgahii magaalaa Adaamaatti ta'an irratti irreechi lakkoofsa namootaatiin akka hin daangeffamnee fi akka Oromoon bahee itti kabajuu barbaadu sanatti akka gaggeeffamuudha kan himamaa ture. Sanaan wal qabatee mootu haaluma guyyaan Irreechaa akkuma ati sila kaaste as dhiyaataa deemuun mootu odeeffannoon keessoo biltsiginnaatii odeeffannoon ragaan harka keenyas galee akka ibsutti torbaanota lamaan darban kana keessa karoora hedduun shirri hedduun akka hojjetamaa jirudha. Sanneen keessaa inni tokko ayyaana kana miira isaa yookiin mariin adda addaa koreen magaalaa Finfinnee akkasumas naannoo Oromiyaatti bulchiinsa magaalaa naannoo Oromiyaatti akkasumas godinootaa fi hanga gandaatti caasaan diriirfamee mariin adda addaa gaggeeffamaa akka turee fi ammas akkuma bara dabree sana namoonni bakka bu'anii irreecha kanatti hirmaatan mootummaadhaan akka filamaa jiran odeeffannoon agarsiisu bahaa jira. Kuni ammootu gaa miira Oromoon ayyaana kanatti kabajachuudhaaf barbaadu sanaan kan wal simuun fakkaatu. Gama ganaan qabxiileen hedduun tarii gama odeeffannoo akka keenya galee irraa kaasaa dubbannus jiru gaa. Egaa kabaja ayyaana Irreechaa ilaallatee irreechi akka Oromiyaatti akka Oromootti yoo kabajamu akka mallattoo eenyummaa Oromoo akka qabeenya Oromoo akkasumattis dhiheenya kanatti akka madda humna siyaasaa Oromoo tokkotti ilaalama. Yeroo ammaa kana keessa garuu gidduu lixiinsi mootummaan keessattuu immoo wantoota waltajjii Irreechaa irratti godhaman ilaallatee tarkaanfiiwwan fudhataa jiru. Tarkaanfii yaachisaadha jedhu namoonni yaada kaasan keessattuu tarkaanfilee fudhataman keessaa kaasuudhaaf fakkeenyaaf irreecha irratti keessummeessitoonni yookaan immoo dhimma irreechaa namoonni abboomuudhaan hoogganan yookaan immoo irreecha akka
taasifamu godhaa jiran qaamota mootummaa ta'uu isaaniiti. By the way, maybe dhimma kana ilaallatee dookumentiin nuti keessoo biltsiginnaadha arganne karoora marii ayyaana irreechaa bara 2014 jedhudha. Dookumentii kanarratti ilaalletti karoora marii ayyaana irreechaa bara 2014 jedhameeti kan qophaa'e. Dookumentii kun koree mobilaayizeeshinii ayyaana irreechaa ijaaraa. Koree mobilaayizeeshinii ayyaana irreechaa immoo marii irreechaa fi nagaa jedhuun akka nageenya jedhuun akka biyyattiitti akka oromiyaatti aanota zoonilee akkasumattis araddaa fi qabalee garagaraatti kan adeemsifamaa turedha. Adeemsa kana keessatti rakkinni jiru maali? Tokkoffaa sochiin yookaan immoo giddu lixinsi mootummaan kabaja ayyaana irreechaa keessatti godhuu qabu hammam ta'uu qaba gaafiin jedhu ka'aa ture. Keessattuu immoo irreechi akka qabeenya uummata Oromootitti giddu lixinsi gama mootummaatiin godhamu. Irreechi kun akka instituushinii yookaan immoo akka dhaabbata uummata Oromootitti akka ijaarsa mataasaa qabu tokkotti giddu lixinsi mootummaan godhuu qabu hammamii dhimmi jedhu kana duras yaaddoleen garaagaraa irratti ka'aa turani. Akka seera addunyaatitti yookaan immoo akka seera biyyattii san keessattis kun akka qaama mirga ilma namaa tokkotti yookaan ilaalamu ta'ee shoorri mootummaa ayyaana sabaa yookaan immoo ayyaana uummataa akkasumattis ayyaana amantiidhaa kabachiisuu keessatti qabaatu inni duraa giddu lixeensarraa of eegudha. Isa keessatti ayyaanicha akka uummanni bilisummaadhaan akka ayyaanichi barbaadutti akka safuu fi aadaan barbaadutti akka hin kabajne yoo goote ati mirga nama sanii akka sarbitii tokkotti ilaalama. Mootummaan sadarkaa kanatti koree ijaaree naannoo fi naannootti qe'ee fi qe'eetti deemee namoota walitti qabee adeemuun isaa ajandaa isa duraa ture jechuudha. Mootummaan sadarkaa sanitti socho'uu maaliif barbaachise yookaan immoo bilisiginnaan sadarkaa sanitti socho'uu maaliif barbaade inni jedhu dhimma jalqabaa ture. Dhimmi inni lammaffaa immoo erga gidduu lixame immoo maaltu ta'e? Irreechi akka nuti hundi beeknutti ijaarsa mataasaa qaba. Qaama sirna gadaa. Qaama sirna gadaati. Sirna gadaa keessa abbaa gadaatu jira, abbaa duulaatu jira, achiin haadha siiqqeetu jira. Akkasumatti immoo qaamolee yookaan immoo instituushinii san keessatti dirqamoota garaagaraa qabantu jiru. Kanaan wal qabatee wantoota sila abbaan gadaa yookaan immoo ijaarsi irreechaa keessa jiru raawwachuu qabu haala itti mootummaan raawwataa jirutu jira. Kuni gaafii ta'ee jira. Ammas haala itti dhufee jirutu jira wal. Torega akkuma ati jette odeeffannoon keessoo bilisiginnaatii nu qaqqabes akka ibsutti mootummaan ayyaanni kun dhiyaachuu isaarraa kaasee keessotti iccitiidhaan sagantaalee adda addaa akka kurfeessee akkasitti itti adeemaa ture. Mariin sadarkaa adda addaatti sadarkaa bulchiinsa adda addaatti gaggeeffamaa akka ture odeeffannichi kun akeeka. Wanti nama ajaa'ibu yeroo mariin kun gaggeeffamu dhimmi kun dhimmi aadaa Oromooti. Dhimma mallattoo Oromooti, dhimma eenyummaa Oromooti. Irreechaa fi wanti dhimmi aadaa fi eenyummaadhaan wal qabate kun ammootu abbaa dhimmaa sana ilaallata. Keessattuu abbootiin gadaa akka caasaa Oromoo tokko keessatti hooggansa irratti olaantummaadhaan argamanitti dhimmi kun kallattiidhaan isaan kan hirmaachisuu qabu ture jedhamee yaadama. Haala nama dinqisiisuun ammootu koreen fi iddoon haalli qaamonni marii kana keessatti hirmaatan ittiin filaman abbootiin gadaa of keessaa qabu. Koree mobilaayizeeshinii ayyaana irreechaa jedhee koree mobilaayizeeshinii kabaja ayyaana irreechaa jedhamee dookumentiin yookiin unkii gama bilisiginnaa irraa bahee nu qaqqabe kun akka ibsutti marii hanga ammaatti akka kabaja ayyaana irreechaa kana maal fakkaatu qaba, tartiiba kamiin, adeemsa kamiin, haala kamiin kabajamuu qaba jedhu irratti abbootiin gadaa hirmaannaa hin qabanu. Haadholiin siinqee akkasumas foollee fi abbootiin duulaa akkasumas caasaa sana keessa qaamonni jiran kan xiyyeeffannoon ittiin kennamiin akka gaa'onki kun agarsiisutti koree mobilaayizeeshinii miseensa maree jedhamee qaamonni kaa'aman maal akka fakkaatan tarii akkuma iskiriinii irrattis mul'atu. Itti gaafatamaan paartii badhaadhina Oromiyaa walitti qabaadha. Itti gaafatamaan damee siyaasaa Finfinnee itti aanaa walitti qabaa koree kanaati. Itti gaafatamaan damee siyaasaa Oromiyaa miseensa, itti gaafatamaan damee ijaarsa Oromiyaas miseensa, itti gaafatamaan damee ijaarsa Finfinnee kan Finfinneetiif kan Oromiyaa jiru sana walitti qurcuudhaaf jedhamee kan karoorfame innis akka miseensa tokkotti.
Hoogganaa Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa akka miseensaatti hoogganaan Biiroo Aadaa fi Turizimii Finfinnee jedhamee wanti kaa'amee jira. Isaan kun hundi akka koreetti kan qindeeffamani. Kanaafuu ayyaanichi guutumaan guututti to'annoo bilchiginnaa mootummaa bilchiginnaa to'annoo paartii siyaasaa tokko jalatti galeera jechuudha. Kun immoo hedduu kan nama yaachisudha. Kana qofaa miti amma inni nagaa baatii tokko keessatti foollee fi qeerroon keessaa dhibamee abbaan gadaa fi abbaan duulaa keessaa dhiibamee haati siiqee keessaa dhiibamtee haala itti bilchiginnaan abboomatee deemaa jirutu jira. Amma immoo erga ayyaanichi guyyaa 3 fi 4 gidduutti galee kanatti wanti dhagahamaa jiru ayyaanicha ayyaana biyyoolessaa goonaa ajandaan jedhu kaara. Ayyaanni irreechaa ayyaana addunyaa ta'eera. As a matter of fact maali? Irreechi akka qaama sirna gadaa tokkotti UNESCOodhaan galmaa'ee qabeenya addunyaa ta'eera. Kophattis galmaa'uuf adeemsa keessa jira. Garuu immoo ayyaanicha kana ayyaana addunyaa godhee gaafa UNESCOon akka qabeenya gadaa sirna gadaa keessatti jirutti galmeessutti sababni isaan fudhatanii jijjiirama oromummaa inni qabu san irratti hojjechuun hin turre. Akkuma qabeenya Oromoo tokkotti akkuma falaasafama Oromoo tokkottidha kan akka qabeenya addunyaatti fudhatame. Haalli itti kabajamus, haalli itti tikfamus originality yookaan immoo uumama isaasan eeggatee deemuudha danda'uudha qaba. Haa ta'u malee amma sababa ayyaana biyyaalessaa goona jedhuun haalli itti ayyaanichi kabajamu keessattuu immoo waltajjiin ayyaana irreechaadha. Qaamota garaagaraatiin dhuunfatamee sabaaf sablammoonni ni hirmaatan sababa jedhuun qaamoleen tikaa mootummaa tahan akkasumattis ajandaa garagaraatiif gamaaf gamanaa walitti sooraman akka iddoo waltajjichaatti keessummeessoo ta'anii hojjetanis himamaati jira. Egaa gama kanaan dhimmi kun hedduu guyyaa kaleessa kana yoo ilaalte toora feesbuukiitii fi sooshaal miidiyaa hedduu irratti dhimma hedduu ho'aa ta'eetiin kan mul'atu ture. Hubannaan uummanni keenya iddoo kanas qabaachuutti jiru maal fakkaata wantoota jedhamu kallattii ittiin ilaalles qabaani gama kootiin. Namoonni ayyaanni kun akka ayyaana biyyoolessaatti yookiin ayyaana Itoophiyaanotaa jedhamee moggaafamuun akka injifannoo gaariitti ilaalamuu qaba. Ayyaanni kun ayyaana guddaa ta'uu saarraa Itoophiyaa bira darbee gaanfa Afrikaa bira darbee idil addunyaatti beekamtii horachuu qaba jedhanii namoonni yaada sanaan adeemsa mootummaan yookiin bilchiginnaan ayyaanni kun ayyaana Itoophiyummaan ittiin ibsamu jedhamee kaasan kana kallattiin ittiin deeggaru jira ittiin deeggaranu jira sunis kallattiin isaan ittiin hubatan Itoophiyummaa kallattii adeemsi jedhu yookiin jechi jedhu kuni kallattii isaan itti hubatanitti geographical setup Itoophiyaan dachii daangaa Itoophiyaa lafa jedhamee sararame kana bira darbee gara gaanfa Afrikaa akkasumas Afrikaa guutuu to'atee achiin sana booda idil addunyaa kana to'achuu ni danda'a kan miira jedhuun namoonni adeemsi kuni shira guddaa qaba. Adeemsi kuni adeemsa bilchiginnaan mootummaan bilchiginnaa sabboontota Oromoo irratti eenyummaa Oromoo cabsuudhaaf karoorfatee ka'e keessa isa guddaadha. Irreechi iddoo uummanni Oromoo kallattii adda addaatii bakka tokkotti walitti dhufee ija miidiyaa addunyaa hawwatee eenyummaa itti isaatti calaqqisiifatu. Ayyaanni kun ayyaana Oromoo jedhamee beekama. Ayyaana Oromoo jedhamee beekame maqaa moggaasuun maaliif barbaachiseedha namoonni kan kaasaa jiran yaadumaati kaafte kana irratti maal jechaaru ayyaana Oromooti akka ayyaana Oromootitti galmaa'ee qabeenya addunyaa qabeenya Itoophiyaa qabeenya Afrikaas ta'uu danda'a akkasittis beekamuudha qaba akkasittisidha kan akka qaama akka qabeenya gadaatittis kan galmaa'ee jiru amma inni ayyaana Itoophiyaa jedhamee ayyaana addunyaa godhuuf deemnaa jedhamu yoo ayyaana Oromoo ta'e ayyaana addunyaa ta'uu hin danda'u gaafiin jedhus ka'aa jira. Eeyyega yaadni wal falmisiisaan gama dhimma Itoophiyummaa jedhu kun gaafa ka'u yaaduchumti mataan isaatu hanga mangata wal falmisiisaa ta'e beekamaadha. Yaadni Itoophiyaan eenyunni Itoophiyaa ishee seenaa finxaalayyoota seenaa walii isa darbe sana leellistu Itoophiyaa afaan tokko dubbatu Itoophiyaa alaabaa lummuxxii sana jalatti dhaabbattee Itoophiyaan duris guddoo turte gara guddina sanaas ni deebina jettee dhaadattu sanamu Itoophiyaa akka federaalizimiitti garaagarummaa sabaaf sablammootaa sana akkuma jirutti fudhattee gara fuulduraatti deemsisanii kaminni kan jedhuuf deebiin gabaabaan adeemsi mootummaa bilchiginnaa kuni maal fakkaata ideoloojiin mootummaa bilchiginnaa kuni maal fakkaata kanaafuyyuu qaamonni hedduun keessattuu namoonni beekamoon tokko gama feesbuukaa irratti yaadni yeroo qoodatan argeen ture yaadni isaanii tokko qaawwa kana ofitti banuu hin qabnu bilchiginnaan paartii
diinummaa saba Oromootiif qabu ta'uun isaa beekamaadha. Qaawwa kana gama irreechaatiin aadaa keenya akka Itoophiyummaatti waan guddisan fakkaatanii qaawwa sanaan loo'anii nutti galaniiti achiin booda eenyummaa kana diiguudhaaf adeemaa jiru waan ta'eef wanta kana dursinee itti dammaqnee wanta kana eeggachuudha qabna. Gara fuulduraatti bilchiginnaan maal yaada? Maqaan ayyaanni irreechaa kuni akka Thanksgiving sabaaf sablammiin kamiyyuu iddoo sanatti argameetiniin ayyaana Itoophiyaa ta'e tokkotti kabajamuudhaaf haalli ittiin adeemamaa jiru yookiin karoorfatamee jiru jira. Gaafa sana maqaan Oromoo jedhu kuni ayyaanni irreechaan gaafa ka'u Oromoon miiliyoonni 60 maqaan isaa ka'u kuni liqimsamaa aadaan isaa duudhaan isaa badaa deema. Gaafa sana osoo hin jaalatin garam dhuftaa gara Itoophiyaa lummuxxii ijaaramuudhaaf karoorfatamtee itti adeemamtu sanaatti daandii bo'oo sana keessa galtaa jechuudha. Kanaaf qaawwa sana keessa galuu hin qabnu yaadni gama tokkoon jedhu jedhee ka'u jira jechuudha. Yaada bareedaa kaaftee egaa wanti asirratti hubatamuu qabu akkuma ati kaaftee tokkoffaa I think irreechi amma bal'ateera bal'achuuf deema inni jedhu I think ani gaafii hedduun irraa qabaa tokkoffaa kabajni irreechaa uummata keessaa ba'ee paartii tokkotti galeera. Koreen jarri ijaaranii hojjechiisaa jiranii paartii badhaadhinaati. Paartii bakka bu'u malee kan Oromoo bakka bu'u miti. Badhaadhina bakka sorry badhaadhina nabbareetiin akkuma jarri jedhan badhaadhina jechuun jira. Badhaadhinaa miti actually biltsiginnaadha. Dokumentichatu badhaadhina jedhee yaama. Waanuma ta'eefu paartii biltsiginnaa jalqabaa hanga dhumaatitti itti gaafatamaa waajjira biltsiginnaa Oromiyaatirraa eegalee hanga Finfinneetti miseensota biltsiginnaattu akka koree mobilizationii ayyaana irreechaatitti hundaa'ee jira. Tokkoffaa inni lammaffaa abbootiin gadaa foolleen akkasumattis qeerroon akka ayyaanicha keessatti hirmaannaa hin qabne godhamaa jiru. Magaalota garaagaraa keessatti ittiin oduuwwan keenya torbee kanaa fi torbee darbe keessatti akkuma dhaggeeffattootaa fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin gahaa turretti namoota hedduutu hidhamaa turanii sababuma ayyaana irreechaaf deemaa turanii fi inni sadaffaan ijaarsi ijaarame kun maal hojjete yoo jette immoo akka uummanni ayyaana irreechaa kabajuuf iddoowwan garaagaraatti tuuta tuutaan bakka jiru ofiisaatii akka hin dhufne jarri jechuun namoonni tikaa fi nageenya biltsiginnaa keessatti hojjetan abbummaadhaan akka ayyaanicha control godhan yookaan immoo akka uummanni akka barbaadetti yaada isaa ibsatee akka duudhaa fi aadaa Oromoo sanitti hin taane godhaa jiraachuun isaanis biltsiginnaa akka ati amantu kan si godhuu miti. Isa san qofa osoo hin ta'in immoo hoogganaan biltsiginnaa pirezidantiin biltsiginnaa Abiyyi Ahmed sabboonummaa Oromooti irratti ijjannoon isaan qaban maali jedhanii ilaaluunis barbaachisaa natti fakkaata. Keessattuu erga ideoloojii maddamar jedhamu kana fidaniin booddee ilaalcha maddamar jedhu fidaniin booddee sabboonummaan Oromoo xinneessedhanii nama yaadanidha. San qofa osoo hin ta'in Oromoon yoo kan na hin gargaarre ta'e yookaan immoo cinaa koo kan hin dhaabbanne ta'e Oromoo waggoota dhibbaafan dabarse nama dubbateedha. Kanaafuu sochiiwwan godhaman kana hunda ija takkaan akkuma Jawaar jedhee ija takkaan rafaa ija takka banatanii ilaaluun barbaachisaadha na fakkaate. Hojiiwwan birootis jiru kanneen akka tishartiin gaafa ayyaana irreechaa kabajamu tishartii abbaa gadaa ture. Amma immoo tishartiin yeroo kanatti uffatamee ba'u tishartii adii barreeffamuma biltsiginnaa waan barbaadde irratti barreessite ta'eera. Leenjiin kennamaa ture. Leenjiin ayyaana kamirrattuu kennamee hin beeku. Ayyaana kamirratti kennama biyya san keessatti irreecha irratti qofa malee leenjiin inni mootummaan kennu jechuudha. Kanaafuu wantoonni kun walitti dabalamanii irreechi haala kanaan deemee abbummaan isaa uummata Oromoo irraa fuudhamee qaamota kana harka gale taanaan waggaa 3-4 booddee irreecha akkam ilaaluu deemna. Irreechi Oromoo tahee Oromummaan isaa eeggame qaama Oromoo taheen hoogganamee akkasumatti bareedee ayyaana addunyaa ayyaana Afrikaa akkasumas ayyaana Itoophiyaa ta'uu waan danda'uuf qaamonni biraa dhufanii ayyaana Itoophiyaa isinii goone jechuun sirrii natti hin fakkaatu. Waan tokkoon jedhee xumuruu barbaada. Keessattuu shoora mootummaa ilaallatee mootummaan aadaa amantii duudhaa saba tokko yookaan immoo uummata tokko kabachiisuu keessatti shoorri qabaatu lama. Inni tokko akkuma reefu kaasuuf yaaletti giddu lixiinsa seeraan alaa gochuu diduudha. Giddu lixiinsa seeraan alaa jechuun aadaan kun irreechi instituutioniidha. Guyyaa kabajaa qofaa miti haala ittiin kabajamu qaba. Qaamolee keessatti hirmaatan qaba. Qaamoleen sun immoo akka isaan of danda'anii ayyaana san kabajan kabachiisan isaaniif dhiifamuudha qaba malee mootummaan gidduu seenee laaquun gidduu seenee karaa kana deemaa karaa kana ba'aa jechuun sirrii miti. Kanaafuu mootummaan
wanti dura godhuu qabu maali to refrain yookaan immoo waan sanirraa of ittisuudha. Inni lammaffaan immoo yoo gargaaruu promote gochuu dirqama isaa akka aadaan amantiin eenyummaan sabaa dagaagu promote godhuu dirqama isaa san baachuu yoo barbaade immoo akka uummanni sun barbaaduun akka hawaasni sun barbaaduun wantoota godhamuu qaban godhuudha. Fakkeenyaaf iddoo irreechi itti godhamu san misoomsuu waan uummanni barbaadu san kennuu konkolaataa dhiyeessuu baazaarotaa fi wantoota garaagaraa akka duudhaa aadaa fi eenyummaa Oromoo eegu sanitti akka godhaman godhuu riisarchiiwwan akkasumattis seentariiwwan garaagaraa ijaaruudhaan akka addunyaan aadaa san beeku akka miidiyaaleen garaagaraa waan san gabaasan akka addunyaan beeku godhuudha malee aadicha keessa seentee qabiyyee aadaa jijjiiruun aadicha guddisuu natti hin fakkaatu. Meebii wantoonni ati jettu yoo jiraate jedhiitii osoo sagantaa keenya asumarratti xumurre. Sanaan dura ati gama keetii goolabdee turte xiqqoona dura ariifatte natti fakkaate. Wanta kana shira kana dursanii itti dammaquun wanti beekamuu qabu namni Oromoo uummanni Oromoo bal'aan yeroo yaadni mormii hedduun yeroo ka'u argaa turre waan ta'eef qaamni kamiyyuu beekaas haa ta'u namni sadarkaan beekumsaa isaa garaagarummaa qaba. Akkuma sadarkaa dandeettii waa itti hubachuu tokko qaba. Kanaafuu hamma ta'etti yaadaan walirratti duuluu wal qeequu waanuma jiru ta'ee wal mormuun waanuma jiru ta'ee yaada walii sana hubatanii hunduu eenyummaan keenya kun cabuun qabu qaawwan taane bannee qaawwa sanaan booda waraabessi nutti seenee nu nyaachuun qabu yaada jedhu waan dhiyeessaa jiraniif gama hundaanii wal hubannaadhaan miira tokkoon eenyummaa keenya kabachiisifachuu irratti deemuu qabnaa wanti jedhu jira. Inni lammaffaan immoo shira biltsiginnaatiin wal qabatee manneen maxxansaa hedduu doorsifnee manneen maxxansaa akkasumas manneen uffata aadaa adda addaa oomishan doorsisni adda addaa irra qaqqabaa akka jiru dubbatamaa ture. Kunis akkuma jirutti mootummaan yookiin biltsiginnaan ayyaana kan hangam gufuutti ta'uudhaaf akka carraaqaa jiru waan agarsiisudha. Gama biraatiin ammoo maxxansa wanta ati kaafte jira tiishartiidhaan eenyummaa Oromoo hin calaqqisiisne yookiin alaabaan abbaa gadaati kan Oromoon fayyadamu alaabaan OPDO haalli ta'e itti mul'atu tokko jira. Akkasumas kaartaaleen Oromiyaa agarsiisu gara Walloo kun irratti mul'anne haalli itti gurguramaa jiru jira. Keessattuu guyyaa ayyaanaa uummanni keenya baadiyyaa fi kallattii adda addaatiin gara magaalaatti yeroo dhufutti wantoonni kunneen babbareedoodha aadaa waan calaqqisiisan fakkaatanii kanaan uummanni hawwatameetumaan wantoota eenyummaa isaan agarsiisne sana bitatee shira mootummaan deemuuf sana piroomooshinii yookiin beeksisa tokko akka hojjennuuf eeggannoo gochuu barbaachisaadha yaada jedhu kaasuu barbaadeeti. Galatoomi gaawwan dhaggeeffattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork qophiin gabaabaan dhimma irreechaa irratti qopheessine asuma irratti xumurraa irreechaa nagaa fi bilisummaa isiniif haa ta'u jechaa qophii kana kan qopheesse isiniif dhiyeesse Annas Raddiuseenii fi Waa'ila Kiyyaa Awwal Qaasimi gama editingii fi teeknikaatiin kan waliin ture Abdii Jamaalii ayyaana gaarii.